Ati garuu ijuma kootiin ija koo jibbite. Barataa tokkotu yeroo hundaa haadha isaa jibbaa sababa haati isaa ija tokko qofa taateefi. Haadha ija tokkee qabaachuun isatti hin tolu. Yeroo hundaa ijuma kee kana arguu hin barbaadu. Huccuu itti uffadhu jedhee harmee isaa kana argaa jibba ture. Haati hiriyyoota koo biratti na qaanessita. Si arguu hin fedhu jedhee ture. Gaaf tokko mana barumsaa inni baratutti ayyaana maatii barattootaa kabajuuf jedhee barattoonnis maatii isaanii fudhatanii mana barumsatti deemanii. Inni garuu harmee isaa dhoksee qofaa isaa deeme. Haati isaa kunis nama irraa dhageessee mucaan koo otoo ani jiru akkamitti qofaa dhaabbata jechuun mana barumsichaa dhaqxe. Isa barbaaddee bira teesse. Innis akka isheen hin dhufne waan beekuuf yommuu ishee argu na'ee fuulli isaas gurraacha'e. Ani ija kee arguu hin barbaadu hin jenne jedhee achitti itti dheekkamee isii dhiisee bakka jijjiirratee taa'e. Yeroo sagantaan xumuramee gara qe'eetti galuuf jedhanis harmeen isaa kun isa wajjin qajeelte. Mucaan ishees ati hiriyyoota koo biratti na qaanessita. Ilma haadha ija tokkee jedhamu irra otoon du'e naaf wayya jechuun aaree boo'e. Barattoonni tokko tokkos hey ijji haadha keetii tokko garam dhaqe jechuun ittiin qoosu. Innis kan duraa caala aaree gubate gara manatti galuu jibbee biyya biraatti bade. Achittis turtii yeroo booda carraa barnoota argatee gara biyya biraa deeme. Haati isaas abbaa manaa waan hin qabneef qofaa taatee baay'ee yaaddofte. Dhiphachuu keessa tartee dhibamte. Mucaan ishees immoo barumsa xumuree hojii argatee jira. Bultii ijaarratee abbaa ijoollee ta'ee. Harmeen isaas sababa inni ishee jibbuuf mana isaa dhaquu sodaatte. Gaaf tokko garuu murteessitee iddoo mana isaa nama gaafattee bira deemte. Akkuma mana isaa deemteen balbala rurrukuttee mucaan ilmoo isaa yommuu balbala banattu jaartii ija tokkoottu balbala dhaabbata jettee ilma ishee kanatti himte. Booda irra ilmi ishee gadi itti ba'ee ati maalumaaf jireenya kootti gufuu taata? Jaartattiin nanaa ani si arguu hin barbaadu ittiin jedhe. Amma dafii ija koo duraa badi ittiin jedhee itti dheekkame. Isheenis waan gootu dhabdee gara qe'ee isheetti tirattee galte. Yeroo boodas dhukkubni ishee itti hammaatee ilmi ishee kunis waa'een harmee kanaa garaa isa nyaachuu eegale. Guyyaa tokko haadha warraa isaatiin guyyoota muraasaaf hojiif iddoo biraan deema jechuun ishee sobee mana haadha isaa dhaqe. Haati isaa yommuu isa argitu baay'ee gammadde. Ishoo mucaa koo baga dhufte. Ani akkuma ati argitu kana du'aa fi qophittan jira. Garuu osoo hafuurri na keessa hin bahin dhugaa tokko sitti himuun fedha ittiin jette. Ani kanaan booda sin qaanessu jireenya kees hin jeequ nagaan jiraadhu. Dhugaan jiru garuu yeroo ati daa'ima turte osoo taphattu mukaan of waraantee ija kee tokko balleessite. Anis ati ija tokkoon guddachuu irraa ani ija tokkoon du'uu wayya jedheen ija koo tokko of keessaa baasee siif arjoome. Ati garuu ijuma kootiin barattee bakka guddaa geessee hamaaf gaarii hunda argitee ijuma kootiinis argaa koo jibbite. Kanas jaaladheen godhe. Ammas nan jaaladha nagaan ta'i jechuun hafuura dhumaa baafattee addunyaa kana irraa lubbuudhaan dabarte. Mucaan ishee kunis eelaa onnee baroota baraan jiraachuu isaa guutuu dhukkuba gaabbii dhukkubsachaa jiraate. Kanaafuu haati ofii haadhuma. Haati ofii haadha. Eeyyen oolmaan haadhaa ofii miizana hin qabu. Kanaaf harmee teessan jabeeffadhaa. Haati namaa addunyaa kanarratti warqii gatiin mi'aati. Osoo hin binna jedhanii hin argamu. Namni haadha dhabee laalatee umrii guutuu jireenya isaa gubatu baay'eetu jira. Warroonni haadha qabdan haadha teessan jabeeffadhaa.
asumaan warra haadha hin qabneefis du'aa kadhadhaa fi warri akkanaas warri haadha dhabdan rabbiin jajjabina isinii haa kennu. Warri haadha keessan jaalatan isin affeeree jira naaf affeerama. Akkamittan deemaree ani aarsaa kee dagachaa dubbadheen si dubbisa harmaanii harmadachaa hin dhibamin hin du'in kanuma kan koofeeti barcumni kabajaa koo waaqaa gadiin kan keeti. Ragaa ittisaa si waama gaafan dubbiif shakkame gartokkee keeti ani dhiiga keerraan argame. Utuu dafti kee cobu jirbii rakkinaa footee anaa bittillee xiqqoo guddistee nama gootee cuucee dhala koo jettee afaan nadhii dubbatta furrii fi furii wajjin arraabdee na dubbatta. Hidhata narraan citne hiddaa fi hundee kaayyoo koo kan biraa jechan qabu sin jaaladha hayyoo koo. Anillee sin jaaladha hayyoo koo bakka ati jirtutti rabbiin ollaa nabii keenya alayhi salaatu wasalaam caffee jannataa si haa ta'u. Warra qabdan rabbiin umrii isin haa dheeressu waggaa kun isin haa jiraachisu. Galatooma. I'm